Sagantaan kun gargaarsa maallaqa pirojektii USAID Fetal Justice Activityin deeggarame Production Media Artisin qophaa'ee kan dhiyaatedha. Yaaddeen sagantaa kana keessatti ka'an hundu kan Production Media Artis malee yaadaa fi ejjennoo pirojektii USAID Fetal Justice Activity Itoophiyaa jedhamaniin lakkaa'aman. Seera daqiiqaa shanitti. Raabsa dubbii jibbiinsaa fi ragaa sobaa ittisuu fi to'achuuf labsii lakkoofsa 1185 muraa 2012tiin ba'e. Production Arts TV pirojektii USAID Fetal Justice Activity waliin ta'uun hubannoo seeraa gonfachiisuuf Spotlightii qophaa'edha. Kaayyoon sagantaa Spotlightii kanaa dubbii jibbiinsaa fi ragaa sobaa raabsamu ittisuu fi to'achuuf qabiyyee labsii lakkoofsa 1152 muraa 2012tiin bara 2012tti ba'e uummata beeksisuun dubbii jibbaa fi ragaa sobaa raabsu irraa akka of qusatu gargaarudha. Dubbii jibbiinsaa fi ragaa sobaa raabsamu ittisuu fi to'achuun nageenyaa fi tasgabbii biyyattii tokko keessatti mirkaneessuuf dara murteessaadha. Haala qabatamaa biyyi keenya keessa jirtu tilmaama keessa galchuudhaan dubbii jibbaa fi ragaa sobaa raabsamu ittisuu fi to'achuuf labsii baasuu fi raawwatamummaa isaa barbaachisaadha. Harka fuunee daawwattoota keenya. Kun seera daqiiqaa shanitti. Ani Mahaaliit Yohaalawar keessummaa koo barsiisaa fi gorsaa damee mirga namoomaa Dr. Qaalkidaan Nagaash wajjin turraa turtii gaarii. Dr. Qaalkidaan irra deebinee baga nagaan dhuftan jechaa dubbii jibbiinsaa yoo jennu maal jechuu keenya? Ragaa sobaa jechuunoo maali? Dubbii jibbiinsaa namni tokko yookaan gareen tokko eenyummaa isaatiin kan xureessu, kan xinneessu, kan salphisu, jibbiinsa, gartummaa, miidhaa, kan jajjabeessu, kan deeggaru, kan kakaasu walumaa galatti dubbii jibbiinsaa jedhamuu danda'a. Ragaa sobaa raabsuu kan jedhamu namni tokko ragaa sobaa kan ta'e soba ta'uusaa otoo beeku yookaan beeku otoo qabu otoo sirriitti hin qulqulleeffatiin yoo rabsee fi ragaan sun otoo raabsamu jeequmsaa fi yoo kakaas yookiin nageenya uummataa jeequuf ragaa carraa olaanaa qabu jedhamee taa'e. Kanaaf labsichi bifa kanaan ibsa. Gama tokkoon yaada ofii bilisaan ibsuuf mirgi jira. Gama biraatiin immoo dubbii jibbaa irraa dirqama of qosachuu kan jedhu jira. Labsichi lameen kana akkamitti keessummeessa? Seerota mirgoota namoomaa idil-addunyaa yaada ofii bilisummaan ibsachuu mirga jedhu irratti mirga namoota biroo eeguuf jecha daangaawwan godhamuu ni danda'u. Kanaaf dubbachuuf bilisummaa qaba jedhamee eenyummaa ulfina namootaa kan tuqu kan isaan salphisu dubbii gochuun kan hayyamame miti. Dubbiin jibbaa fi ragaa sobaa raabsuun hagam yakkaan gaafachiisa? Namni dubbii jibbiinsa rabse adabbii hidhaa hanga waggaa lamaa qaqqabu yookaan hanga qarshii 1,000 adabsiisuu akka danda'u tumameera. Garuu dubbiin jibbiinsaa kun miidiyaan yoo raabsame gaazexaan ta'uu danda'a, raadiyoonis ta'uu danda'a, televiziyoonaan ta'uu danda'a yookiin immoo marsariitii hawaasa hordoftoota 5,000 ol qabuun yoo kan darbe ta'e adabbii hanga hidhaa waggaa 3 fi qarshii 1,000 adabsiisuu danda'a. Itti gaafatamummaan dhaabbilee qaban maal fakkaata? Egaa labsichi adda durummaan dhaabbilee tajaajila miidiyaa hawaasummaa kennan irratti dirqamoota ni ka'a. Ni gata isaan irratti itti gaafatummaan guddaa ka'amee chaanaalii isaaniitiin dubbiin jibbiinsaa fi soba darban to'achuuf ittisuu akka qaban itti gaafatummaa ni ka'a. Dr. Qaalkidaan Nagaash ibsa seeraa waan nu kennitaniif horaa bulaa. Anis carraa waan naaf kennitaniif horaa bulaan jedha. Dhumarratti gaaffii hirmaachistuu deebisuun namoota badhaafaman 5 keessaa tokko akka taataniin isin affeera. Gaaffii hirmaachistuu 61-21 irratti. Sadarkaa yaad-rimeetiin dubbii jibbiinsaa raabsuun labsichaan kan dhorkame ta'us kanaa gaditti kan dhiyaatan keessaa tokkoon isaa kan dhorkame miti.
faasaa 131 damee barnootaa yookaan qomoo qorannoo saayinsii yoo ta'e, faasaa 132 gabaasa oduu xiinxala yookaan qeeqa siyaasaa yoo ta'e, faasaa 133 bu'aa aartii taphii yookaan hojii aartii yoo ta'e, faasaa 134 damee barnootaa amantaa yoo ta'e, faasaa 135 haalawwan hundaanuu kan dhorkame miti. 61-21 irratti faasaa dursuun deebii keessan ergaa. Yeroo gaarii.